Ijoollee, akkam jirtu? Mee har'a durdurii Oromoo keessaa tokkon isinitti hima. Ijoollee, na caqasaa. Gaaf tokko ilmoo waraabessaa duute jennaan bineensonni wal koratanii du'a gahii dhaqan. Harreen garuu bineensota kaan waliin du'a gahii sana osoo hin dhaqiin haftee turte. Usuma kanaan jiranii haati warraa harree abbaa warraa ishiitiin akkana jetteen: "Bineensonni hunduu du'a gahii dhaqanii nuyi qofaatu hafe. Gochi keenya kun immoo waraabessa dallansiisuu danda'a" jetteen. "Kanaafuu maal goonu ree?" ogguun jedhu, "Koottuun deemnaa" jettee abbaa warraa ishiitti dubbatte. Abbaa warraa immoo, "Lakki, giiftii kiyya, qoosaan akkanaa nutti haafu" jedhee jabeessee mormate. Xiqqoo xiqqoo irratti wal mormanii waraabessichis waan sodaateef akka dhaqan irratti waliif galan. "Yaa jaartii tiyya, erga dhaqna jettee nu dirqisiiftee situ dura deema" jedhee ishii akeekkachiise. Kanumaan ka'anii gara mana waraabessaatti qajeelaniin. Yommuu achi ga'an harreen dhaltuun sun akkana jettee alaaktee boosse: "Gurraacha nyaattu adii dha'udaan keessan, halkan deemtu gufuun hin dha'u miila keessan. Kaleoo fayyaadha, maal taatee duute mucaan keessan?" jettee boo'ichaan biyya maraachite. Yommuu isheen akkana gadooddee boossu waraabessi immoo ajaa'ibsiifatee akkanattiin jedheen: "Harru gaafa mee hidhii mucayyoo kofittiin boochee nan dhungadhaati as natti qabimee" jennaan dhugaa seetee jala qabatte. Waraabessi yeroo kana osoo garaa hin laafiin hidhii harree gamtal godhee irraa kutate. Hidhiin harree irraa cinnaan ilkaanshii duwwaa itti hafe. Waraabessi yeroo ilkaan harree sanaa diidaa addaatu argu waan kofaltu se'ee hedduu aareen, "Maal kan du'oo ilmoo koo qofaa miti? Haati warra harree kun maaliif du'a ilmoo kootti kolfiti?" jedhee ori'e. Gocha ishee kanattis baay'ee waan aareef lafatti dibee badduu baafatee nyaatee jedhama ijoolle. Kanarraa maal hubannaan? Waan diina namaaf ta'u, waan nama nyaatu akeekkachuun gaariidha. Waan diina namaaf ta'e namaan hilu. Kanarraa kana baranna yaa ijoolle. Oduun durii har'a isinitti hime kana fakkaata. Torban kun torban gaarii, torban nagayaa. Yeroo ittaanu oduu durii biroo wal agarra. Hammasittuu nagaan ta'aa, ijoolle.